Obboleeyyan keenya seenaan har'a dubbachuudhaa deemnu seenaa Abii Bakriidha kutaa lammaffaati. Seenaa Abii Bakrii kutaa takka xumurree amma kutaa lammaffaatti seennee jirra. Seenaan Abaa Bakriidha hedduu garaa nama hawwata. Warreen chaanala kanaaf haaraya taatan subscribe nuuf godhaa. Viidiyoo kana immoo share waliif godhaa isiniin jenna. Obboleeyyan keenya seenaan Abaa Bakriidha. Seenaa Abaa Bakrii keessatti Abaa Bakriin kuni gosti isaa eenyu jennee? Gosti isaa yookaa sanyiin isaadha Banii Taymiitii jenne. Taymiidha gosti isaadha. Ammaasis Taymiin kuni dhaqee akka Murraatti galu barre, abbaa Abii Bakriillee barre, abbaa isaadhaa kutaa tokkaffaa keessatti akka Usmaan tahe barre, kuniyaan isaadhaa immoo Abii Quhaafaa akka tahe barree jirra jechuudha. Ammoo maqaan Abii Bakriidhaa eenyu jechuurratti itti deemna inshaa Allaahu hanga xumura viidiyoo kanaatti nu waliin turaa isiniin jenna. Abuu Bakriin ergamaa wajjin Madiinaarraa gara Makkaa osoo deemaa jiranii abbaan isaadhaa Abii Quhaafaan immoo Makka jira. Intala xiqqoo takka intala dubraadhaa qabaa mee yaantala too gubbaa abi qabiis achitti ol na baasii jeen abii qabii gubbaa abii qabiisitti ol na baasi jennaan akkasit duuba ol baaftee ija isaa qaqqabachaa jaarsi dulloomaadhaa ijjin arkuu Abbaan Abii Bakriidhaa dulloomee dullumarraa osoo akkasitti harkiftuu ol baaftee akkasit duuba yaa intala too maal agartaa jeen duuba ni jetti araa Sawaada mujtama'a, waan gurraacha walitti qabamaa takkan fuulleetti arguutti jira jetteen. Duuba sun faradoo waraanaatii jeen, faradoodha wanni gugurraacha'u sunii. Ammaasoo wa araa rajulan yas'aa bayna dhaalika sawaadi muqbilan wa mudbiraa. قال يا بنية ذلك الوازع الذي يأمر الخيل دوبا فولدري faradoo hedduu san fuulduratti gurbaa tokkon argaa jetteen. Gurbaan sun ka fuulduree waraanaadhaa deemuu achi garagalaa asis garagalaa deemaa jetteen. Akkasit duuba abbaan nama waa beeku nama akkaataa haala waraanaatis beeku waan ta'eef maal jee dhaalikal waazi'uu jee. Dhaalikal waazi'u waazi'i jechuun akka afaan Arabaatti alwaazi'u fil harbi almuwakkalu bissufuufi nama waraanaa irratti godhamuu fiiloo yookaa saffii waraanaa irratti nama godhamuun maal jedhaniin alwaazi'u jedhaniin yookaa'uu amiira waraanaa jechuudha. Almuwakkalu bissufuufi yataqaddamu saffa fayasluhuhu dura bu'ee fiiloo lolaa kana yookaa saffii lolaa kana nama tottolchu jechuudha. Wayuqaddimu wayu'akhiru dura buusee abbaa fedhe booda buusuus danda'a. Waazi'i jechuun walumaa galattuu amiira waraanaa jechuudha. Amiirri waraanaa akkuma beekamuu fuuldura deema. Akkasit duuba osuma inni akkasit deemuutti jiruu Abaa Bakrii kana afaan dhufanii akkasuma amanuun isaadha abbaan Abii Bakrii kun amanuun guyyaa sanii osuma inni akkana deddeemuu itti dhufan jechuudha abbaan Abii Bakriidha guyyaa san amanee jennee. darsii dabarte keessatti. Obboleeyyan keenya akkasi obboleeyyan keenya darsii duraarraa akkasichitee bismillaahi irrahmaan irrahiim maqaa rabbiitiin jalqabnaa darsii keenya irraa kanaa jechuudha. Duuba eessatti dhaabnee darsii duraadhaa hoggunii fi jennu waa'ee abbaan Abii Bakriidhaa amanuuti. Abbaan Abii Bakriidhaa amanuu irratti ergaan Rabbi ammas itti deebisee maal jee yaa Abbaa Bakrii maaliif jaarsa fiddee hogguu je'u yaa Rasuulallah yaa ergaa Rabbii aradtu yaa Rasuulallah an ya'khudhahu Allahu azza wa jalla Rabbiin isa ajjeesuudhan sodaadhaa yaa ergaa Rabbii jeen akkasit duuba gara islaaminaa ofiifis namas gara shahadaatti jarjarsuun gaariidha jechuudha. Abbaa Abi Bakriidha gaafa inni amanes barre maqaa isaallee barre duuba haadha Abi Bakriidha Ummal Khayriini yookaa'uu Salmaa binti Sakhri ka je'amtu kun yoom amante? Amanuun siidhaa hoo yoomii ka jennu immoo itti yaana. Kanaaf hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa isiniin jenna. Haati Abaa haati Abaa Bakriidhaa hoo yoom amante? Zikru Islaami ummi. Ummal Khayrii ka je'amtu yookaa Salmaa binti Sakhriin yoom amante aslamat qadiiman duraan amantee je'an. Haati Abaa Bakrii Salmaa binti Sakhrii yookaa Ummal Khayriini ni amante fi daaril arqami daarul arqam bakka je'amutti amantee daarul arqam jechuun ganda takka kan ganda daarul arqam ka je'an sanitti amantee isiini tole. Duuba wabaayaati nabiyya sallallahu alayhi wasallama ergaa rabbiillee aaddii gootee islaaminaa irratti ergamaa rabbiillee akka dubartootaatti aaddii gootee jirti. Wamaatat muslimatan maashaa Allah galanni rabbiiti akkasit duuba islaamummaa irratti duutee haati Abaa Bakriidha. Duuba abbaan Abaa Bakrii haati Abbaa Bakrii abbaan Bakriilleen akkasuma duuba maatiin isaanii muslima. Abbaan haati haati isaatis islaamummaa irratti duute jechuudha. Akka zakarahul haafidu duuba milkii akkanaadhaa waan Rabbiin fedheefi Abaa Bakriillee Rabbiin gammachiisee jechuudha. Duuba hadiisa takka Aayishaa irraa deema Rabbi siirraa haa jaalatuu قالت نجت عائشان لما اجتمع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم Ogguma sahabonni nabiidhaa walitti qabaman jette duraan. Eessatti makkatti awwala islaaminnaadha. Wakaanuu tis'atan wa thalaathiina rajulaa. Nam 39 jechuudha dhiirri nama 39 turanii makka keessatti. Kanarraa islaamni heddummaatee biliyeena lamaa fi wayi ta'e jechuudha addunyaarra. Guyya sana ammoo nam 39 namni dhiirri islaamummaatti seene jama'aan isaaniidha nam 39 jette Aayishaan. Duuba maaltu tahe mee waliin haa laallu. ألح أبو بكر على رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظهور أي واظب دوبا أبان بكر مو ندوامي جان أبان بكر دا ni dawaamee fi dhuhuuri islaamummaa kana mul'isuu keessatti ni dawaamee amantii islaamaa kana mul'isuu keessatti abbaan bakriidha dawaama godhatee akka amantaan kun mumul'atee achi fagaatu barbaadee jechuudha duuba. Abbaan bakriidhaa gaa kunootii nama jabaadhaa nama akkasiitii awwala nama 39 keessatti akka amantaan kun babal'atu barbaadee faqaala yaa abaa bakr ergaan rabbii duuba ni jedhee innaa qaliilun nuti waa xiqqishoo yaa abbaa bakrii nuti nama waa xiqqishoo jee falam yazal yaluxu alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallama duuba da'waa kana babal'isuu barbaadee hattaa zahara rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallama hanqa ergaan rabbii mul'atutti duuba abbaan bakrii da'waa gochuu barbaada. وتفرق المسلمون في نواحي المسجد مسلمتوني gaaf tokko osuma gadi yayyaanii adda adda baba'anii moggaa kaabaadhaa tattaa'uutti jiranii jechuudha. Moggaa masjiidaadhaa tattaa'uutti jiranii daarul arqam keessatti jechuudha. وقام أبو بكر في الناس أبان بكريدا أمة keessatti ol ka'e jedhan da'waadhaaf خطيبا ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس ergaan rabbii immoo taa'utti jira Abuu Bakr immoo ol ka'ee jechuudha duuba. Duuba yaa obboleeyyan islaamaa abbaan bakriidha iimaana jabaa qaba. Mee walumaan haa laalluu muslimtoonni daarul arqam keessatti masjida akka jiran san keessatti masjida achi jiru san keessatti akkasumatti uummanni gadi faffaca'anii moggaa masjidaa jiran. Abbaan bakrii immoo akkasumatti da'waa gochuudhaaf uummata keessatti ol kahee haala ergaan rabbii taa'utti jiruun Abu Bakriin da'waadhaaf ol ka'e. وكان أول خطيب abbaan bakriidhaaf dura nama ka'ee ummata gorsee tahee duuba kanaafuu namni dura ka'ee gorsee sahaabota keessaa abbaa bakriiti jechuudha. دعا إلى الله عز وجل gara rabbiitti biyya yaame ka'ee da'waa godhee وإلى رسوله gara ergaa rabbiitti biyya yaame gara tawxiidaatti gara ergaa rabbiitti amanuutti biyya yaame صلى الله عليه وسلم. وثار المشركون على أبي بكر سبحان الله دوبا مشركتوني أبا بكر irratti utaalanii oggumanni waa'ee toohidaa dubbatu waa'ee rabbi tokkichoomsuu waa'ee Muhammad ergamaa tahuu oggumanni dubbatu oggumanni qulfii dubbiidhaa tuqu وثار المشركون على أبي بكر mushriktoonni duuba abbaa bakriitti utaalani duuba سبحان الله وعلى المسلمين abbaa bakrii qofaa miti muslimtoota nama 39tti illee utaalanii jari nam 39 qofa warri makkaa guutuun itti dacha'e mushriktoonni. فضربوهم في نواحي المسجد moggaa masjidaatti muslimtoota nama 39 sanatti ka'anii akkasumatti duuba فضربوهم uummata dhadhahanii mushriktoonni ضربا شديدا dhawicha jabaa dhahanii jechuudha duuba akkasumatti tumanii ووطئ أبو بكر وضرب ضربا شديدا abbaan bakriidha inni da'waa dhaabbatee da'waa godhaa ture inni toohida labsaa ture abbaan bakrii kan Muhammad ergamaadha ka jechaa ture kun duuba ووطئ irra deemamee irra ejjatamee وضرب ضربا شديدا dhawicha jabaa dhahame jedhan duuba dhawicha cimaa dhahame. ودنا منه الفاسق عتبة بن أبي ربيعة namichi jedhamu faasiqtichi mushrika keessaa Utbaa bin Rabiicaa namni jedhamu Innilleen Abbaa Bakrii dhahee faja'ala yadribuhu bina'alayni kophee lama ofittii baasee duuba Utbaa bin Rabii'aadha ni tume je'an duuba bina'alayni maksuufayni haala kopheen san immoo tullu tulluu qaqqabduun jechuudha duuba. Wanni tullu tulluu kopheettii qabdu kun haalaan nama miiti. Haala kopheen san immoo tullu tulluu ofittii qabduun wayuharrifuhumaa liwajhihi. Duuba Utbaa bin Rabii'aadha fuula Abaa Bakrii keessa dhahe jedhan akkaan fuudhee itti deddeebisee as deddeebisee achi garagalcheetuma kophee saniin fuula Abbaa Bakrii keessa dhahee duuba la'natullaahi alayh abaarsi Rabbii isarra haa jiraatu. Wa atharu dhaalika hattaa maa yu'rafu anfuh duuba fuulli isaa kun faanta faanta baaftee hanga funyaan isaatii fi fuulli isaa walii hin beekamnetti adda hin beekamne jechuudha duuba. Utbaan Abbaa Bakriidhaa dhahuu dhahee dhaheetuma kophee tullu tulluu ofittii qabdu saniin Abbaa Bakriidhaa dhawicha keessatti laalessee fuulli isaa kun iita'ee hanqa funyaanii fi fuulli adda hin beekamne fuulli kun iita'ee funyaaniin qixxaate duuba. Hattaa maa yu'rafu anfuhu min wajhii wajaa'at banuu taymin akkasumatti hogguu dhawichi itti baay'atee dhawichi Abbaa Bakrii dhahanii Utbaan abaarsi Rabbii isarratti haa jiraatu Abbaa Bakrii ajjeesuudhaaf. Duuba ogguma akkasitti Abbaan Bakriidhaa tumamuu wajaa'at banuu taymin banuu taymii yookaa'uu gosti Abbaa Bakriidhaa reefuu gosti Abbaa Bakrii taymiidha jenne gosti Abbaa Bakriidhaa duuba ni dhuftee tata'aadaa, xalaatonfachaa, diina godhachaa dhufte, fa'ajlul mushrikiina an Abii Bakrin, Abbaa Bakrii irraa mushriktoota ari'aniituma gosummaadhaaf, islaamummaa yookaa amantummaadhaaf isinitti hin fakkaatin. Rabbiin gaa namuma faasiqaa fi kaafira kana diin isaatiif jabeessa duuba. Abbaa Bakriitii tumsuun amantii Rabbiitii kunoo tumsanii faasiquma kaafirumaaf yookaa mushriktootuma kanaani Rabbiin diinsaatii tumse. Gosti Banii Taymiidhaa gosti Abaa Bakrii hogguu dhufan mushriktoota irraa yaasaniituma wahamaluu Abaa Bakrin Abbaa Bakrii baatanii deeman fi sawbin huccuu keessa kaayatanii Abbaa Bakriidhaa gara manaa galanii. Hattaa adkhaluu hanqa Abbaa Bakriidhaa duuba fuudhanii galchanitti baytahuu mana isaadhaa geessanii walaa yashukkuuna fi mawtih Mee laalaa dhawicharraa. Duuba warri gosti Abaa Bakrii Banuu Taymiin kun warri Taymii kun hin shakkine fii mawti Abbaan Bakrii du'a keessa jira yookaa'uu sakaraata du'aa keessa jira yookaa'uu Abbaan Bakrii kun du'eeraa hin shakkine duuba. Maaliif Abbaan Bakrii du'eera jedhan malee Abbaan Bakrii hin hafne ni du'aa malee waan shakkine duuba. Akka dhawichaatiin duuba jarri sun hin hambifne waraja'a banuu taymin warri gosti Abaa Bakriidha ni deebi'anii fadakalul masjida masjida reefu Abbaan Bakrii itti tumame san Abbaa Bakrii manaan ga'anii kara masjidaadhaa duuba as deebi'anii waqaaluu as deebi'anii gara masjidaa hogguu dhufan gosti Abbaa Bakriidha gosummaadhaafi duuba walii tumsanii Abbaa Bakriitiin. Waqaaluu ni je'an warri Banii Taymii gosti Abaa Bakriidha, Wallaahi la'in maata Abuu Bakrin lanaqtulanna Utbah. Wallaahi je'an mee dhaggeeffadhaa laal. Abbaa Bakrii kana manatti galchanii masjiida Daarul Arqam deemanii wallaahi yoo Abbaan Bakrii du'e lanaqtulanna Utbah. Utbaa kana ni ajjeefna jedhan duuba. Yoo abbaan Bakrii gurbaan gosa keenyaa kun du'e nutis Utbaa kana wallaahi ni ajjeefna jedhanii kakatanii. Waraja'uu ilaa Abii Bakrin duuba abbaan Bakrii hafe moo du'e jechuudhaaf gara abbaa Bakriidhaa dachaanii. Faja'ala Abuu Quhaafaa wa Banuu Taymin yukallimuuna Abaa Bakrin. Abbaan Bakr Abii Quhaafaan yookaa'uu Usmaan bin Aamir namichi je'amu kun abbaan Abuu Bakriitiis gosti Abuu Bakrii guutuunis yukallimuuna Abaa Bakrin Abbaa Bakrii duuba ni yaaman. Abaa Bakr Abaa Bakr je'anii ni du'e moo ni hafe jechuudhaaf yoo abbaan Bakrii du'e Utbaa kan akkasitti tume san ajjeesuuf jecha Abbaa Bakr, Abbaa Bakr je'anii akkasitti yaamanii haala Abaa Bakriin tumamee sakaraata keessa jiruun duuba abbaanis wajji dhaqe abbaan Abii Bakriidha abbummaadhaaf gosti Abuu Bakriidha gosummaadhaaf dhaqanii itti kakatanii addeebi'anii Abbaa Bakriitti lallabuu jalqabanii. Hattaa ajaabahum hanqa abbaan bakrii boodarra jalaa owwaatutti. Fatakallama aakhira nahaari. Galgalarra itti dubbate akka inni fayyaa ta'e duuba galgalarra itti dubbate. Duuba hogguu dubbatu maal jee? Maa facala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallama. Maashaa Allah. Laalaa mee nama lubbuu isaarra erga Rabbii jaalatu kan akkasitti tumame dubbiin isaa awwala dubbii ni dubbatee maal jee? Maa facala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallama. Ergaan Rabbii maalumatti jira jee. Maaluma jira ergaan Rabbiidha jee duuba. Mee akkamitti jira ergamaan Rabbii jedhee gaafatee kun jaalala inni ergaa Rabbii qabu ibsa ofiifuu tumamee akkasitti du'arraa hafee lubbuu isaa dhiisee eenyuun na tumee eessaa na fiddanii dhiisee meerree ergaan Rabbii maal godhaa jira jee duuba. Kanaafi hadiisa Aayishaadhaa kana osoo hin xumuriin karaa dhaabnee yoo Rabbi jee kutaa lamma kutaa sadaffaatiin walitti deebinaa kun kutaa lammaffaati. Insha Allahu kanii hin turre kutaa sadaffaa isaa qabannee walitti haa deebinu. Kanaafuu insha Allahu warri chaanala kanaaf haaraya taatan subscribe nuuf godhaa viidiyoo kana immoo like share nuuf godhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hanga kutaa sadaffaadhaan walitti deebinutti.